Maasha Allah tabaarakallaa, congra Sumayyaa keenya, baga gammadde, baga rabbiin maatii kee wal si agarsiiseen jedha. Wallaa hedduu tokko gammadee, hedduu tokko natti tolee jira jechuudha. Baga gammaddan hundi keessan illee, warroonni Sumayyaa jaallattanii fi Sumayyaa gammaddan hundi keessan, congra, baga gammaddan isiniin jedha. Ani hojiirra jira, dhugaa rabbi. Viidiyoo kana utuu waraabaa jiru madaamiin intala jaartii tokko dhuftee jirti. Isheen natti dhuftee jennaani fooqirra ol bahee ta'u waraabuutti jira, darajaarra taa'ee jechuudha. Sa'aatiin kun sa'aatii hojiitii kan isheen gadhiifte jechuudha. Utuu galgalarra viidiyoo gannuu dhiisan ilaaluudhaaf illee namatti tola jechuudha, dhugaa rabbii. Maaliif amma kun sa'aatiin kun sa'aatii hojiiti waan ta'eef, sa'aatii margan viidiyoo gadhiisu isaan sa'aatiin beekanii, dhugaa rabbii. Maalin jedhan malee, hedduu tokko gammadee fiyyuuti, dhugaa rabbii. Maatii ishee, harmee ishee, akkasumas obboleettii obboleessa ishee wajjin hoteela wayii keessatti kan isaan dhufanii dubbisan jechuudha. Hedduu tokko gammade, dhugaa rabbii, hedduu tokko natti tolee jira jechuudha. Sumayyaa keenya, baga gammadde, baga rabbiin maatii keetii fi biyya kee wajjin wal si agarsiise siin jedha. Dhugaa rabbii, hedduu tokko gammaddee jirti Sumayyaan, hedduu tokko itti tolee jira. Baay'ee tokko gammadde. Sana immoo surprise goote jechuudha. Utuu itti himinnaxxeetu rifachiistee jechuudha. Wallaahi hedduu tokko gammadee fi isinillee warroonni na dhaggeeffachaa jirtanii, rabbiin maatii keessanii wajjin wal isin haa argisiisu. Rabbiin maatii keessanii, warri maatii irraa fagaattanii jirtanii akka kootii, rabbiin guyyaa tokko maatii keessanii wajjin wal isin haa argisiisu jedha. Bismillaahi, nazaaname. An dhokodheen jiraayu. Kanaaf hedduu tokko gammadee jira, dhugaa dubbachuu fi baay'ee tokko natti tole. Isinillee baga gammaddan hundi keessan iyyuu isiniin jedha. Dhugaa rabbii, gammachuun ishee gammachuu keenya. Gaafa isheen akkasitti sababuma kanaan iyyuu daxxee maatii ishee argite, maatii ishee dubbiftu, hedduu namatti tola, hedduu nama gammachiisa jechuudha. Hundaaf iyyuu baga gammadde, baga rabbii waliin sin ga'e isiniin jedha. Ani wallaahi imimmaantu na qabe. Imimmaanti ija keessa na guguutee yeroon viidiyoo sana laalu jechuudha. Otuun haasaa yeroo azaaname kanaafan gidduutti addaan kute, dhiifamaa. Wallaahi ani akka kootti baay'ee tokkoon gammadee jira. Isin hin gammanne? Akkammee dhugaan gammanne? Hundi keessan egaa viidiyoon ilaalle, hojiirra jirtu ijoolleen. Dhugaa anuu akkan itti ilaale, dhugaa rabbiin isiniin jedha. Wanni kan faxaayiraan hojjechaa jira. Tuunaan hojjechuutti jira. Dhugaa rabbi, shunkurtiin harkaa gubatte. Kaleessa mootuun saambussaan gubeetuun viidiyoo Sayidoo ilaalu jechuudha. Dhugaa rabbiin isiniin jedha, saambussa gubee keessa baasee jechuudha. Suuraa isaayyuu ijoolleedhaa ergeefiin jira keessaayi. Saambussaan gubee keessa baasee utuun viidiyoo Sayidoo ilaalu, dhugaa rabbii. Asii amma immoo shunkurtii gubee achi akkuma isaattiin gadi itti nannaqe malee saambussaan gubate. Egaa saambussa bakka lamatti hojjedhe, saambussaa foroniitii fi saambussaa zayitiin hojjedhe. Kan zayitii sana bichaan geesseef. Maali, attamitti gubdee jennaani, akkan godhe, siluma TikTok irraa saambussaa wayii ijoolleen guggubdee olii gad oofaa jirti. Isa faxaayira wayiis guggubdee ijoolleen hin kofalti beektaa? TikTok irratti argeen jira. Isa fuudheetti agarsiise, maana bichaa gubaayii asiisoon gubataan jedheen, dhugaa rabbi. Achumaan natti kolfanii, natti kolfanii. Ani immoo abshaala, dhugaa rabbi. WhatsApp tokko irratti share godhadheetanii, silkii isa tokko irratti share godhadhee, isa ijoolleen kofaltu isaan na kofalchiisee jennaan, aniyyuu isa ijoolleen saambussaa gubdee, faxaayira gubdee, geemaatii fa'aa hojjechuu wal'aananii kolfanii TikTok irraan argitu. Isa argee anilleen kolfee, madaamiin gaafa kaleessaan saambussaa gubee jedhu, maali, ana bichaadhaa kun asiyyuu gubatee cincaa'an jedheen, dhugaa rabbi. Achumaan natti kolfanii, aadi aadi, rakkoon qabu, xoosiisaa ba'u, baga gubate dhiisinaan jedhan. Ani bara utuun viidiyoo Sayidoo laaluun gube, wallaahi utuun nan irraan itti qalbii dhumti kooyyuu achi nannan viidiyoo Sayidoo laalee achi adeeme, viidiyoo hojjedhee cirraashiidhuma akkuma saambussaan jiru narraanfadhe. Ciru amma gaafanii dhaqee saambussaa bixaqlii fi itti mara jedhee dhaqee laalu hin jiru, inni foronii keessatti qaqaa ta'e. Abbaan koo badhee biyyee na nyaadhu kaa, eessa abbaa kiyyaan jedhe lixaan jedhee kan narrifadhe kaa. Sayidoo hojii kee nyaattaan jedhe, hojii kee nyaattan, viidiyoo isaati malee gadhiiftaa, Sayidoo lolaa oola jechuudha. Malee hundi keessan viidiyoon ilaaltanii, maaliif sa'aatiin kun sa'aatii hojiiti waan ta'eef, dhugaa saambusaa hojjennamoo faxaa yeroo hojjennu, amma wannoon baadhee taa'utti ram darajaarra. Wannoo ergifadheen maanni xawulaa isatti faxaa yeroo hojjetan hin qabnu gooda. Amma gubbaarraa madaamiin ka'uu diddee, itti dawwalee, itti dawwalee ka'uu diddee madaamiin fooqi. Achumaan balbala banadhee fuudhee darajaarra taa'utti rayaa, dhugaa rabbi. Laa kunoon nagaama miti, dhugaa Rabbi baadheen ta'a. Maaliif amma intiniin qaama boqonnaa bukaa'utti jedheetanii taa'ee haasa'utti raa jechuudha. Amma gaafa kana asii gabbuu fiishkaan itti qabsiisa jechuudha. Waliin inni haasallee hojiidhaas waliin hin makee bira darbaan haadhase alabbaaseen godhare ijoolleen rakkadhe dhugaa. Mataan miillan qabu wajjin koo, dhugaa Rabbi malee akkasii anoo jedha, mataan miillan dhowwadhaa, isin Rabbi isin haa gargaaru malee jechuudha. Malee sa'aatiin kun sa'aatiitti viidiyoo ilaalan miti ijoo, dhugaa rakkoo dhabar maal goona ree, sa'aatii qaqqabne wannoo taana akkasii jedhaa. Gaa hundaafuu ani gammachuu Sumayyaan ibsachuu dhufe. Anis gaafatuun biyya galee maatii kiyya dubbisee dhugaa Rabbi akka itti gammade. Rabbiin baga si gammachiise, dhugaa Rabbi hundaafuu baga si gammachiise. Utuu biyyi nagaa ta'ee, utuu karaan nagaa ta'ee, Sa'idoo wajjin naqaniitu maatii kana dubbisu. Gaa kophaa ishee ijoollee fudhattee dhatte. Egaa maal godhuree, Sa'idoo fi Ayyuun egaa isaan achi dilii walitti buusaa jiru, isaan achi wal lolaa jiru. Na bira dhufuu didee, na bira maaloo ta'uu didee jetti Ayyuun keenya maraatti. Ayyuun keenya Sa'idoon na bira dhufuu didee, Sa'idoon akkana ta'ee jetti. Rabba laaffisuuf hunda isaaniitiif iyyuu inshaallaa. Soomman afaanii qabna, dabaan dubbannu. Mee soommanni kun aba'uu xiqqoo masee obsii dhukkeerraa kaasinaan jette eengadda intalli tokko koomentii jalatti. Nama tokkorraa iyyuu dhukkeen kaasu maa narrabsu haa idaan qaba. Isin maaliif arrabsootti na ooftu? Nagaan qabdanii isin jedheen. Uummanni koomentii tokko tokko arrabsinaan jette tokko, dhugaa sana booniyyee arrabsinaan jedhanii mana isa tokkotti booniyyee irraa dhukkee kaasinaan jedhe. Inde dhukkee irraan kaas maaliif maal mana gashaan mana gabbaane? Ani yoo badiin jiraatte nan dubbadha, gaafa badiin jiraatin immoo zum jedhee dhukkee namarraa kaasa. Haasaadha qalliin akkasii jira. Amma dabadhaa isin deemee fataara koo hojjedhaani. Sumayyaa koo baga gammaddee, giiftii koo, bareedduu koo, habiibti, baga Rabbiin maatii keetti si galchee, baga Rabbiin maatii kee si agarsiiseen siin jedha. Hedduu tokko gammadee yeroo itti isheen obboleettii ishee dubbiftu, yeroo itti isheen obboleessa ishee dubbiftee, wandimmee yene wandimmee itti ba'uu didde bara, dhugaa Rabbi. Inde walitti ba'uu didani bara, obboleessisee obboleessi Sumayyaatii fi Sumayyaa walitti ba'uu didan, dhugaa Rabbi. Inde achuma taa ilaala kaa, achuma taa ilaala kaa, sana hojii hojjechaan ilaale kaa, dhugaa Rabbi achuma taa ilaala kaameeraa lafa kaa'ee sila utuu yeroo kaanitti gurratti hidhadheen ilaala. Amma waan gurratti hidhatan ta'uu dide. Wanta biyya keessaa maatii wal dubbisuu kana ilaaluun jaalladhaan, dhugaa. Yeroo kaan yeroo isheen teessee haasoftu wallaahi viidiyoo ishee gurratti hidhadheen dhaggeeffadha. Amma hoo maatii dubbifti, maal gochiin gurratti hidhadhee dhaggeeffadha? Ija keessan ilaala hoo na rakkadhe bar, dhugaa Rabbi. Malee hedduu tokkoon gammade, bakka gaafa sana akkasittiin godhanii wal dubbisanii hedduu tokkoon gammade. Biyyee na nyaadhu. Mee nan deemaa ijoollee keenya. Ani biyyeen na nyaattee darajaarra taa'een oo haasaa qala gubadhe. Amma gidduu kanatti yoo itti dhufanii abdaarii maaliif ganna liqimsa? Akkas ijoollee keenya, nan deemaati, ciao jedhaati. Like naa godhaa, jajjabaadhaa. Immoo Rabbiin isin haa gargaaru, dhugaa Rabbii hunda keessan, amantii kiristaanaas musliimas hojiin isin ajjeesaa jirti. Rabbiin isin haa gargaaru, dhugaa Rabbii.